ማርያምን ያን ሁሉ ጭነን ልለኩሱ ነው በፈጠራችሁ። ተለኮሰ። የጋላ ንብረት ነው ለኩሱ። ኧረ ተለኮሰ። ኧረ ወይኔ። እሪያን አታንካካ። ያሆ ባንተባበር ይበላ ነበር። ያሆ ኧረ ነገ በህግ ትቀጣለህ። እያንዳንድ ትቀጣለህ። ያው ህግ ይቀጣሃል። ህግ ይቀጣሃል። Isaanii jiru odoo anaa isin taate hoo waa meeqa jenna, waa meeqaan gallakkifne. Rabbi rahmata nuu haa godhu. Ka osoon arrabsi odoo nama arrabsinee, odoo namni tokko waa namaan hin jenne iyyuu nama arrabaan nama miidhaa jirra. Rabbummaan rahmata nuu haa godhu. Kanaaf nuti eega itti hidhannaan keenya karaa nabiyyanaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam ta'e, waan inni dalage dalaga. Rasuuli Rabbii salawaatullahi wasalaamu alayhi waan inni isinittiin dhufe, wamaa aataakum rasuulu faquduuh wamaa nahaakum anhu fantahu. Waan rasuuli Rabbii isinittiin dhufe qabadha, waan inni irraa isin seera irraa isin seerama. Isin gartee ummata gartee egasii immoo akhiiraa caaltuu ummata gartee egasii nabiyyii Muhammad alayhi salaatu wassalaam isin caalaa ummataa taatanii jirtan jedhee ka Rabbiin gartee egasii immoo faarsirraayi ummata nabiyyii Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli Rabbii eega ambiyoota hundaatiif rusultoota hundaatii dhufee, Rabbiin gartee egasii immoo rusultootaa fi ambiyoota hundarra Rabbi isa caalchise jechuudha. Kanaaf nuti ummata nabiyyanaa Muhammad hiree guddoo qabna, hiree bareeda qabna, hiree gartee egasii namni biraan arganne argannee. Kanaaf jabaadhu obboleettii teenna siin jedha. Isinitti dheeresse. Diin kanarra gadhaabadha hundi keessaniyyuu. Waan diin kun gartee itti nu ajaje ajaja, waan inni irraa nu dhoogge irraa dhooggama. Bifa kanaan jiraadha isiniin jedha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sheekkamaaltu ashandaa irra jirru daawwatti nu jijjiirsee waluma keessa akkasumatti haa fayyadamnu. Gama kaaniin sagalee hawaasa keenyaa ta'a, gama kaaniin illee kunillee sagalee ta'uudha. Kunillee sagalema ta'uudha. Hundi isaatu sagalema. Rabbiin hundaa nu haa dandeessisu. Hawaasa Wallooti Rabbi nu haa birmatu. Amiin, Wallaahi amiin, billaahi amiin. Hawaasa Walloo Wallaggaa, hawaasa Arsii keessan miidhamaa jiru, agartee egasii immoo Cinaaqsan irraa miidhamaa jiru, Harargee, hawaasa keenya san hunda Rabbi nu haa birmatuuf yaa jedhan. Mee amiin jedha. Mee Amiin, bakka amiin, jirtanii namni 120 wayii kuni yaa Rabbi hawaasa amiin. keenyaa nuu birmadhu jedha bada jedha. Amiin, Wallaahi amiin yaa Rabbi. yoo Rabbi sagalee nuu tahe malee, yoo Rabbi gahaa keenna tahe malee, wallaahi gartee egasii immoo subhaanahu wa ta'aalaa ummanni keenna miidhamuu heda. Yaa Rabbi, nu sagalee biraan qabnu sagalee tee malee, dandeettii biraan qabnu dandeettii tee malee. Ka Wallotti miidhamaa jiru, Wallagga miidhamaa jiru, Jidhaarsanirraa miidhamaa jiru, ka Abu gartee Arsii Abu keessa Yaya miidhamaa jiru Abu hunda isa Abu Yaya. Rabbi nu haa birmatuufi. Umma hawaasa keenya ka Booranaatillee du'aa godha. Hawaasa Booranaa ka Rakkoon kutaa Oromiyaa keessa Oromiyaa bakkuma mara tokko jirti. keessatti miidhamaa jiran. Bakkuma hundaa bakki Oromiyaa kutaa Oromiyaa hunda keessa miidhamaa jiran Rabbi nu haa birmatuufi. Rabbi nu haa birmatuufi. Kaayyoo qaaqan kaanuma nama yaadachiisa. Yoo waan kaanii kaasan kaan yaadatanii, yoo waan kaanii irraa yaadatan kaan irraanfatanii, hawaasa keenya kutaa 11 keessatti hawaasa miidhamaa jiru Rabbi nu haa birmatuuf. Rabbi nu haa birmatuuf. Rabbi nu haa birmatuuf. Bira Rabbi nu haa jiraatu. Tumsaa isaanii Rabbi nu haa ta'u. Gayaa isaanii Rabbi nu haa ta'u. Kanaaf insha Allah Rabbiin isin mara haa tissu. وهذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Yahya ulfaadhaa galatooma. Abu Yahya, mucattii san follow deebisaa fi garee qur'aanattii fi galee barnoota ijoollee sanitti makaa faana bu'aa. Mucattii reefii sanii follow isin tolchiti isiin. Abu Yahya, follow godhi mucattii reef asii gabbuute sun. Ayyee Na Shamsiyaa Mubaarak Sheekh natti Kamal fakkaata iyyuu. Kingi Kamal. Dubbadhu. Kingii Abu kana. Yaayaan eeyyama kiyya malee akkamiin follow namaa deebisuu danda'a? Achi qaxxaamurtee gara Abuyaayaa. Inzil. Mubaarak Mubaarak hin dhageenye. Irra feeji Mubaarak jawaala jala bakkaa'ee rafe. Yaa irra haa jirti jaa. Ee Mubaarak rafaa jira. Akkasi maashaallah. Ani quban qabu barri eegi sheekamu kiyya. Maal quban qabda? Hawaasi hawaasi olloomaan olloomaan ta'an. Lola itti jira haleelamaa jiranii walloon akka malee jirti. Kaleessa eegalame. Guyyaa lama sadi ga'e natti fakkaata. Yaa Rabbi Rabbi rahmataa godhuuf wallahi. Hawaasa keenya Assalaamu baay'ee alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu obboleeyyan keenya? Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam jirtu? Waalaikum salaam warahmatullahi. Aboyaa baga nagaan nuftan baga jiraattan akkam jirtu abbaa keenya? Nagaa galata Oromoo Rabbi. tokko akkam jirta nagaa fayyaa akkam abiin kee fayyanii? Ee numaan jira rabbi jira sammuu kana beellama qabanii. Galatooma isiniin jechuun barbaade. Maashaallah tabaarakallah. Eessarratti beellama qaban? Achuma Finfinneedha Paawuloos. Finfinne irratti beellama qabanii? Amaliyyaadha moo maali? Ee Amaliyaa. Rabbi si haa fayyisu, Rabbi si haa fayyisu, Rabbi si haa fayyisu inshaallah. Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa Amiin fayyisu. amiin Rabbiin gartee amiin. eegas immoo si haa gammachiisu. Guys, mee taap taap godhaa Wallahi mee sagalee nama qabaa jira. Namni dhibbaaf Amiin wayii kan jirtanii inshaallah taap godha. amiin ummatuma Oromoo guutuyyuu rabbi dararaa fi rakkoo tana keessaa nu haa baasu ummatuma Oromoo guutuyyuu rabbi bira haa dhaabbatu Walloos Wallaggaas Oromoo guutuu Harargee illee ummata rakkataa jiru kana rabbi rakkoo isaanii haa furuufi amiin jenna. Waa'ee ummata Walloo kanarraa haasa'uun barbaadeyyuu naaf eeyyamture. Ee sanumarra jirra haasa'e. Ayyee namni kun muutii qabadhaa dhiifama wajjin sagaleen waan butbut jedhu wayii jira. Ee moota akka asillee dheeressiniiti daqiiqaa lama sadi No, fayyadamii no. haala yeroo irratti dubbadhu. Haaluma yeroo irratti hundi keenya waan quba qabnu irra deddeebinee walumatti himaa jirra. Gargaarsi uummata wallootii yeroo taasifamu gargaarsi tana duraallee taasifamee jiru waan tureef gargaarsi sunillee gara haala tiin waan uummata hin qaqqabneef gargaarsa amma walloo taasifamu kanarratti sirriitti gadi fageenyaan mari'adhaatu gargaara gargaaruun waanuma jiru gargaaruun dirqama gargaarsi immoo yeroo gargaaramu eenyurraanii eessa dhaqaa eessa gahee maaltu bakka san gahe jedhamee namni to'atu jiraachuu qaba. Haalummaan gargaarsa Oromoon gargaaru yeroo hunda Oromoon ni gargaara gargaarsi sun garuu iddoo san hin qaqqabu. Amma kan Wallaggaa mootummaan saamee waan saamee jechaa waan jiramuuf kan Walloo kanallee seeraan akka bira gahee jarri sun itti fayyadamuuf kan Walloo bakka bu'u namni Walloon bakka bu'ee tan durallee gargaarsa bu'u yoo jiraate sirriitti irratti haa hojjetamu. Ittaan sudhaan uummanni keenya Walloo har'a miti kan dararaa argaa jiru har'as borus Oromoo kana qabanii Oromootti iyyataa jiru. Akka magaalaa Oromiyaa hunda keessatti walloodhaaf sagalee taa'amullee sagalee haa taanuuf hinummaa warra FB maal irratti gadhiifnee akka Oromoon biyya keessattillee gabbahee hiriirumallee bahee mootummaa kanaa mootummaan biyya jiru keessatti midhaan gadi guuranii kumtaalan gadi guuranii gubuun nama gubuun biyya mootummaa qabdu keessatti wanta akkanaaf hojjetamuun kun sirrii miti. Kanaaf mootummaan kun seera kabachiisuu qaba. Kanaaf midhaan gubaa taa'anii sirbuun midhaan gubaa nama ajjeesaa taa'anii suuraa ka'uun maaliif biyyattii san keessatti akka barbaachise kanas mootummaan kun gabbahee gaaf tokko dubbatee hin beeku gocha tanaan dura ta'ameefillee jechuudha. Amma ammoo wanti nuti isaan eegnu hin jiru. Amma takkittii tana hiriira ni baana ni falmanna yoo ta'uu dide kanaan booda ka nutis walitti yaanaa jechuudha. Oromiyaa keessa wanta jirtu waan nafxanyaa jedhamte guutuu buqqifnee karaa irratti ishii kukkunnee ganna malee nuti odoo reeffi keenya gubatu odoo midhaan jalaa gubatee ilmi namaa caakkatti deemee akka bineensatti Achumatti jiraatee odoo beela'u achumatti akka sareen foon isaa nyaattu taasifamaa jiru waan ta'eef ummata Walloo dararaan, ummata Walloo dararaa Oromoo guututi. Ummanni Walloo har'a miti kan dararamaa ture. Kanaaf Oromoo fi Oromiyaa keessatti wanni ta'aa jiru kun mootummaan jira taanaan gabbahee, kaadireen achirra teessee, teessoorra teessee hudduu oo iftumarti gabbaatee dubbachuu qabdi. Nuti bar teessoo sanirra kan teessifne dafqa Oromootiini. Maallaqa nurraa guuramuuni. Biyyattiin sun kan biyya taatee haga ammaayyuu turte maqaa Oromootiini. Oromoon osoo hin jiraanne maqaan Itoophiyaa jirtus hin jirtu ture. Yaa ta'u malee, har'a ummata Walloo kan akkatti dhumaa jiru kana mootummaan kun dhimma itti qabaachuu dhabuun, kaadireen bulchaan ganda tokkollee gabbahee dubbachuu dhabuun nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Hamilee nama cabsa. Oromoo ta'eetiin akkana ta'e anillee ka'een nama san qabadheetuma ajjeesa kan nama godhu humna bakka si ho'isa. Maaliif jennaan, nafxanyaa si fuuldura jirtu takka dhayi dhayi nama godha. Maaliif, dhiigni keenya yeroo hunda gajjigee gubataa jirra. Kanaaf irraa obsuu fi irraa goruu hin dandeenyu kana booda. Kanaaf Oromiyaa keessa warri jirtan falma isa dhumaa falmachuu qabdu. Yeroon itti callisan yeroo kanaa miti. Midhaan gubaa namni sirbu kuni midhaan silaafuu odoo fudhataniitillee kan nyaatan ta'e nama naabsu. Midhaan sun, midhaan akkas gubate sun ana baay'ee na gaddisiisa. Midhaan miti, midhaan miti, lubbuun namaatu ni baate yoo ta'ellee, garuu immoo namni lubbuu namaatillee diinummaa haa ajjeesu. Garuu midhaan sun immoo maal isaan godhee afaan hin qabu dubbatu. Kuni ummanni nafxanyaa kuni yoomillee jechuudha diina Oromooti. Yoomillee akkuma Haacaaluu Hundeessaa nutti himee deemne. Kanaaf diina keenya kana beekuudhaan warri geemii taphattee asirraa sirbitu sirba dhiisiti ijaarame. Gaafa wanni tokko ta'ee miti kan ijaaramuu argitu jechuudha. Gaafa dursitee ijaaramtee lafa teesse, ijaaramtee hoo quba wal qabaatte, amanamummaa qabaatte, birrii 10 10 aduu lafa godhatte, aduu Walloo shookiin tokko dhalate fuutee itti ergitaa jechuudha. Xiyyiitii ati amma ganaa walitti hidhaatee bittuun agasitti lubbuu nama meeqa tibba. Gaafa asirraa kan diraamaa hojjetu laaltanii nama 5,000 sirbitan inni ana natti hin tolle. Maaliif jennaan, Oromoon tun yoom ijaaramti? Silaa nafxanyaan nama 3,000 guruppii qabdi. Gaafa san sin qeeqnaan ana na qeeqxan ta'ullee ijaaramuu qabdan. Kanaaf waan kana irratti haa hojjennuun jedha. Dhiifama naa ta'a isinitti baay'isuun.